Shama harka fuunee daawwattoota asnaa YouTube bakkuma jirtanitti nagaa waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaa oltanii ani nagaa fayyaa godhaaf waaqayyoof haa galatu. Inni madda nagaa kun madda nagaa keessanii baay'isee waaqayyoo galataa fudhatu. Nagaa keessanii ani nagaa fayyaa godhaa. Amma immoo fuuluma keenya ilaalchisee viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhufee jira. Waluma wajjin immoo hojjetannaa isan dursaa warri laakinaa gootanii jajjabeessaa jirtan galatumaan isiniin jechuu barbaada. Warri sheernaa gootanis warri maatiin haftatan hundumti keessan galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu jechuu jaaladha. Ammallee sheernaa godhaa maatiin haftaa laakinaaf godhaa na jajjabeessaan isiniin jechuu barbaada. Warri koomentinaa kennitanii jabaadhu jettanis galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Mee amma immoo walumaan itti adeemnee waan fuula keenya dibannu kana har'a waan ajaa'ibaa qabadhee isinii dhufee jira. Na hordofaan isiniin jedhaa hordoftoota koo like gochuudhaan jammaraa kooment godhaa hiriyoota keessaniifis share godhaa na jajjabeessaan isiniin jechuu barbaada. Waluma wajjin darbinee hojii isaa hojjenname waan addaa qabadhee isinii dhufeera waan fuula keenyatti fayyadamnu waan fuula keenyatti bareechannu waluma wajjin hojjenna. Kuno waluma wajjiniin hojjennaa amma kuni duwwaadha homaan qabu dhiqannee qulqulleessineerra amma wal wajjiniin hojjenna kuno waan amma kana ga'u duqeetii boqqollootti dabaltuu jechaadha gimmaasha maankaa jechaadha asuma immoo deebinee kuno loomiin jira jechaadha loomii gimmaasha itti cuunfanna duqeetii sanatti cuunfanna. Loomiin maaliif akka nu gargaaru hundumti keenya beekna. Duqeetiin boqqolloof akka maaliif nu gargaaru hundumti keenya beekna. Kunoo alas keessa immoo intini hojjedhee fidadheera. Abukaadoo argaa jirtu. Kunoo waliin nan dhaagaama. Waluma wajjiniin hojjennaa anuma hordofaan isiniin jedhaa daawwattoota koo haala kamiin akka walitti hojjetannu kana sadan akkamiin akka walitti hojjetattan isinitti hima jechaadha. Majammara abukaadoo quncifanneet maashinatti daakannaa edda daakannee kaanee gara kilaasii keenyaaf danna achitti hojjechuudhaaf xiqqoo sagaleen na jalaa gala waan ta'eef naaf hin taane kanaaf ani hojjedhee fidee dhufeen asitti hojjechaa jira jechaadha. Duqeeta boqqolloo kanaa fi loomii abukaadoon kun akkamitti akka wal nyaatu argitu waan bareedu haala kanaan hojjenna jechaadha. Amma inni sirriitti duqeetiin sunii fi loomii jedhee abukaadoon sun wal fudhattutti inuma waliin dhoofna jechaadha. Kan sirriitti fuula keenya irraa bareedutti amma inni fuula keenya irraa bareedu wanti nu jedhutti inuma waliin rukutanna jechaadha. Akka fuula keenya nu bareechuuf jechaadha. Kun fuula keenyaaf baay'ee barbaachisaadha. Wanta nu miidhu tokko hin qabu mana keessatti waan hojjetannu waan ta'eef fuula keenya miidhaa laata jechuu dandeessu. Fuula keenya hin miidhu fuula keenya hin laaffisa. Kunoo warreen harka caalu warreen nyaata hojjetaniif baay'ee barbaachisaadha. Maaliif yeroo hojjetan zayitiin fuula namaa irratti illee hin faca'a. Kanarraan kan ka'e fittaan garaagaraa hin yaa'a. Gurraacha'uun minaaminni illee hin jira. Kana yoo dibattan guyyaa tokko immoo ilaalanii maal kunoo sirrii miti kan jedhanis baay'een isaanii jiru. Maaliif guyyaa tokko dibataniidhaan miti ji'a tokko dibadhu ilaali. Maaliif mana madaamii keessa jira waan ta'eef waan gatii bittaa nu gaafatu tokko hin qabu. Yeroo isaaniif hojjennu fudhanneetu ofii keenyaas ittiin hojjetannaa jechaadha. Yeroo isaaniif hojjennu abukaadoos yeroo isaaniif hojjennu duqeetii boqqolloo yeroo isaan fidatan ittiin hojjetannaa jechaadha. Loomis yeroo isaan fidatan irraa fudhanna. Akkanaan hojjetannaa amma mana isaanii keessa jirrutti qaama isaanii fayyadamnaa jechaadha. Na hordoftoota koo haala kanaatiin waliin dhoofnee manni isin jedhutti inuma isaan booda gara fuula keenya dibachuutti deemna. Haala kamiin akka nu fayyadu in ilaalla. Baay'een keenya otoo waliin hin faasummeennee fayyadamnee otoo ofirra hin tursiisin faa dhiqannee kunuu hin fayyadu jechuu dandeenya. Baay'een fayyada baay'een fayyadameera. Ani duqeetii boqqolloo baay'eetti fayyadamee jira qixaal shaayii wajjin jechaadha. Garuu abukaadoo har'a marsaa tokkoffaa jedhee isin wajjin jalqabaa jira. Wuxeetii isaa walumaan ilaallaa itti fayyadamaa ilaalaa baay'ee nama fayyada. Baay'ee nama fayyada. Walumaan ammas walumaan darbinee hin dibannaa sin jechuu barbaada.
kunoo deebi'ee dhufee jira. Kunoo amma walumaan dibannaa haala kamiin akka dibannu walumarraa ilaallaa jechaadha. Kunoo haala kanaan jechaadha. Haala kanaan buruushii keenyaan hin dibannaan jechaadha. Qassanneet akka buruushichi isin hin dhukkubsineetti qassettanii dibattu jechaadha. Haala kanaan bareechitaniit dibattuuni. Kunoo haala kanaan akka hin dhukkubsineetti jechaadha. Haaluma na argaa jirtan kanaan ittiin dibattu jechaadha. Buruushii kan lallaafu bitattu buruushii immoo kan fuula keessaniif ta'u jechaadha. Buruushiin fuulaa kunoo jira waan akkanaati jechaadha. Kanuma akka ilkaan keessanii dibattanii. Kan ilkaan keessanii dibattanii iyyuu hin lallaafa taanaan isinii ta'uu danda'a. Garuu yoo baay'ee goggee fuula keessan isinii jechuu danda'a waanta ta'eef jechaadha. Kunoo haala kanaan dibannaanii isiniin jedha. Maal dibachaa jirti kan jedhu jira. Kunoo duqeeti boqqoolloo, abukaadoo baay'ee loomii fuula keenya haxxaarraa wanta shiffittaan nurratti ta'ee jiru nurraa balleessa. Loomiin fuula keenyaafis baay'ee ga'ee guddaa qaba. Baay'ee nu fayyada isiniin jechuu barbaada. Ani dhuguma isinitti uftaanaan kunoo lafa kanaati baay'ee waa baay'ee na gargaareera. Fuula koorraallee waa baay'ee nantinii jedheeraan isiniin jedha. Itti fayyadamaa tokko mokkortanii hin dhiisinaa. Sirritti ilaalaati itti fayyadamaan isiniin jechuu barbaada. Otoo ittiin fayyadamiin faayidaa hin qabuun jedhiinaa. Warri fayyadamtanii argitanii otoo itti fayyadamtan baay'ee isin fayyadan isiniin jedha. Maaliif gatii bittaan hin barbaachisu. Fuula keenya hin miidhu. Qaama keenya illee sirritti akka nu bareechuuf yoo gurraachofne jirra ta'ee ho'allee baay'ee tokko naannarra dura yoo an danda'u hamma garuu waa tokko omaan ittiin fakkaatu jechaadha. Baay'ee amma fuulli koo danda'a jira. Dura garuu ho'inatti dhufe taana fuulli koo in sharasharama ture. Amma garuu iddan kana dibachuu jalqabeeti. Galata Waaqayyoo baay'ee naa ta'e jira. Isinillee akkuma kanaanii dibadhaa. Itti fayyadamaa fuula keessan bareechadhaa. Finnis yoo fuula keessanitti yaa'eera ta'e aluma tokkichaan isinirraa badaa. Ani isiniin jechuu barbaada. Aluma tokkichaan isinirraa badaa isiniin jechuu barbaada. Dibadhaati ilaalaa itti fayyadamaa. Mee haala kamiin akkamitti fayyadamtan itti fayyadamaati ilaalaa. Si'a tokko itti fayyadamtanii hin dhiisinaa. Si'a lama si'a sadi deebi'aati itti fayyadamaa ilaalaa. Wuxxeetii isaa argaa deemtu. Wuxxeetii isaa edda argitanii amma yeroo dibattanii takka turtanii dhiqattanii maal akka bifti keessan fakkaatu isa duraarra akkami akka ta'u ilaalaa deemtu jechaadha. Ofirratti wuxxeetii isaa argaa wuxxeetii isaa ilaalaa itti adeemtanii dibattu jechaadha. Kun wanta nu miidhu tokko hin qabu jechuudha. Maaliif mana keessatti hojjetanna waan ta'eef waan harka keenyaan hojjetannu waan ta'eef wanta keemikaalli garaagaraatti dabalamee keessi jiraa fuula koo miidha jennu tokko hin qabnu. Mana keessatti waan hojjetannuufi baay'ee fuula keenyaaf gahee guddaa taphata jedhee yaada. Abukaadoon duqeetiin boqqolloo loomiin jechaadha. Fuula keenyaaf baay'ee nu fayyada. Itti fayyadamaa. Mee waluma wajjiniin haala kamiin immoo yeroo dhiqannee nurraa qormaal akka fakkaatu wal wajjin deebinee ilaalla. Kunoo deebi'ee dhufeen jira. Kunoo maal akka fakkaatu ilaalaa. Haala kanaan saamunaadhaan fuula keessan seeraan dhiqattaniit edda isaa tokko ofirra tursiiftanii kunoo haala kanaan fuula keessan dhiqattu. Kunoo amma fuulli koo waan fakkaatu argituuti. Baay'ee tokko baay'ee fuula keenyaaf gaariidha. Itti fayyadamaa ilaalaan isiniin jedha. Itti fayyadamtanii osoo hin ilaallee zubettanii dhuguma nu fayyadaa jettanii yoo dhiiftan nama fayyaduu dhiisuu danda'a. Inni itti fayyadame garuu bu'aa guddaa wuxxeetii guddaa irraa argata jechaadha. Kanaafiyyuu itti fayyadamaan isiniin jedha obboloota koo. Laak naa godhaa, sheer naa godhaa, na jajjabeessaa, maatii naaf ta'aa isiniin jechuu barbaada. Amma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naa tura isiniin jedha. Baay baay.